Rasaasni keessan haadha keessanitti dhuka'uu malee Faannotti dhuka'uun beeku. Aangoon keessan haadha keessan hidhuu, haadha keessan tumuu, haadha keessan sabsabaa baasu, haadha keessan guyyaa guyyaan birrii irraa guuruu malee diinatti dhuka'uun beeku. Maali siyaasni fokkataan harmee teessan irratti geggeessitan? Ila ana kana yaachisu Oromoo Minilik fixuu dadhabe. Kakadhee isinitti hima. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Abbaan feete na jaaladhu, abbaan feete na jibbi. Enee miyyeen wanni an kakadhee isinitti himu. Abbama feete ta'i wanni an kakadhee sitti himu jechuudha. Kakadhee wanni an sitti himu maa inni hundi kee viidiyoo kana share godhi, namni 1000 as jirtu kun share godhi, copy link godhi jazbaa. As jala jettee dhugaa keete, dhugaa kee jette. Dhuydee quufinati. Wanni an kakadhee sitti himu, isinitti himu, ka bosona jirtus ka aangorra jirtus, Oromoo Minilik fixuu dadhabe. Harka irraa ciree, harma irraa ciree, cali caanqootti cal godhee, Finfinnee keessatti fannisee Minilik fixuu dadhabe. Isinitti saalfattu. Nuti isin amma ani mataa kiyyaan amma wallaahi ormaa wajji haasa'uu hin saalfadha. በጣም እኮ ነው shame na qabaan, shame na qabaan wallahi. Akka mataa kiyyaatitti shame na qaba. Maaliif ka Araat Kiiloo jiru afaan Oromoo dubbata, ka Oromiyaa hunda keessatti booyu hiqqifateetiin hin booyu abbaa isaatti jechuun nama waggaa 60 50ti እኮ አያሳዝንም? ይሄ ነገር አያሳዝንም? Nuti bara Wayyaanee waggaa 27 bar Wayyaaneen aangoorra turtu takkaa Tigree haadha Tigree taphattu hin agarre bar. Wallaahi hin agarre baran. Hin agarre. Kuna waggaa 27 Mallasaan biyya bulche. Ibn Hayilamaariyaam namichi ija hin qabne sun biyya bulche takka haadha Tigree tagabbaatee boottu hin agarre. Ammaa tana waan ofii keessa wal beekaniif wal nyaataniif waggaa lamaan qofa darban haati Tigree bootte malee Amaaraa killilii keessa hin jiru bar boo'ichi. Dararaan, gudeeddaan, reebichi, saamichi Amaaraa killilii keessa hin jiru bar. Dabuub keessa hin jiru bar. Ibn Tigraay hin jiru amma laal. Yeroo ati haati keenya hin du'in, abbaan keenya hin du'in, miskiinni hin du'in, hiyyeessi hin reebamin, hin dararamin, hin saamamin jettu al jalaa kataa'ee gowwaa siin jedhu. Waan takkaan na dhibee hin dhufe. Warroottan WBOn quba namarraa ciree madaabaraa baxaabbaxee nama obaasee jettanii ooftan, WBOn keessaan na qunnamtee jirti. Jaal Sabaa Iffaanii nu dhiheeysii, waliin nu dhiheeysii, WBO akkas goote saniis ummata akkas ta'e saniis nu dhiheeysaa jechaa jiranii. Warri akkas je'ee ummatatti gartee miidiyaa kanarraa fandaa banu if qopheessaa, if dhiheeysa. Nama akkas ragaa qabdan sanii dhiheeffadha, nutis WBO ni dhiheessina, si galee isiniif dhiheessina. Kanaa booda PP'n gartee qolola sabboonummaa uffattee ummata Oromoo keessa teessee ummanni ummata Oromoo WBO hanga tanarratti gartee qushaasha afaan isaanii xaragachuun hin dandayamu jechuudha. Si galee WBOn kan dhaabbatteef ummataaf. WBO Shimallis immoo WBO tan isin quba qabdan immoo tami tan sheekotiin manzaraa hundi wal jalaa fuutee WBOtu kana godhee bilisa baasaa, ummata kan bilisa baasuu deemanii miitirkishoodha. Osoo laallee garuu osoo makkalaakiyaan ummata Shane qallabdan je'ee ummata irra gubu jiru osoo laallee garuu kana komachuu dhiisanii, ummataa sagalee ta'uu dhiisanii, dhiibbaa godhuu dhiisaniiti amala duraan baran sani ka'anii jechuudha. Abadan kanaa booda gartee teetii firaasha gaariirra teessee teetii juuza gaarii dhugaa teetii enjoy godhaa, si galee gartee tap tapii fi copy linkii wallaalaa akka keetiitii jecha WBO irratti afaan xaragachuun hin danda'amtu jechuudha. Har'a osoo ijoolleen tun jiraachuu baatte ilmi Mililik, si galee, kan dogoggoraan nuti illeen deeggaruu turre, kan inni illeen jala ce'uu ture, silaa har'a Oromiyaan tun ni hin jirtu jechuudha. Si galee ijoollee tanaa taakkoo ilma Mililik makiinaa isaa jala kaa'ee, taakkoo jala kaa'ee Oromiyaa irraa hanganaa'uu dhaabu jira jechuudha. Saniifuu yooniif ragaa kan qabdan taate qopheessaa, bakka feetanitti anaa isinii dhiyeessa, jaal Sabaa anaa isinii dhiyeessa, anaatu itti gaafatama. Kanaanichi uummanni Oromoo gartee qushaashota kana laaltanii WBOdhaan jecha tokko kan jenne kabajaan isin gaafanna. Share godha, yoo ragaa qabaatan haa dhiyeeffatanii. Nutis waboo ichi jala sossootu eenyu akka sossoo'u jarri wal beeka, hoodii wal beekan, bakka tamitti guyyaa kamitti filmaata mootummaa filatte jedhanii uummatarraa harka ciranii, yoo rabbiin taate gartee madaabaraa dhuubanii obaasanii ragaa wajji fida. Akkanuma kijibuun kanaa boodan taatu sanuu viidiyoon isinii finnaa jechuu. Woboo isinii viidiyoon qopheessa.